Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala kootii kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkam isaa kana keessan ana obboleettii keessan nagaa guuturraa faa qaba nageenya na bukkee ture isin birallee jiraatu isiniin jecha namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like gochuudhaan maatii kootti dabalama kan maatii koo turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galatooma galata guddaa na biraa qabdan isiniin jechuu jaaladha. Deebi'ee dhufee jira akkuma jalqabarratti argitan kana jechuudha guyyaa dheengaddaa guyyoota lamaan darban keessatti jechuudha ijoolleen gaafa suuraa gannii akkasitti dhoobanii asii fachiin irraa dubbataa turanii hedduu takka rifadhe baay'ee tokko illee jechuudha maaliif akka ta'e hin beeku amanuu hin dandeenye hamma sa'aatii tokko jechuudha gaafii natti ta'e kallattii garaagaraatiin gaafa laalu jalqaba ani feesbuuk irratti argee Mubaarak irratti peejii Mubaarak irratti poostii ta'ee jira jechuudha suuraan ijoollee kana lamaanii kan ganniitii fi hiriyaa ishee kun jechuudha amanuu hin dandeenye sa'aatii sanitti jechuudha maaltu ta'e waan jedhu tokko gaafii natti ta'e haa ta'u malee immoo namni keenya waanuma xiqqoo guddisee sababa dubbatuuf malee hamma irraa haasa'anis yookaas immoo hamma jechaa turan sanas miti jechuudha maaliif haa ta'u abiddi qabatullee meeshaan gannii waa tokko yoo hin tuqamne jechaa turanii akkasuma immoo afaan isheetirraallee dhaga'ee hedduu takkan gammade jechuudha yeroo sanatti battala sanatti baay'ee tokko namatti dhaga'amullee jechuudha gaafa isheen immoo baannee jirraa jettu baay'ee tokkoon itti gammade jechuudha ammas taanaan baga waaqayyoon ishee baasee baga waaqayyoo isin baasee maaliif jennaanii wanti hundumti isaayyuu turfiidha waannan lubbuudha namaati jechuudha yoo jiraatan nyaatanii yoo jiraatan waan hunduma bira ga'a waan ta'eef kan dursu fayyaadha. Haa ta'u malee mootu wantoonni adda addaa chaalenjiin nama mudachuun yookaas immoo bu'aa bayii hedduun baay'achuun isaa beekamaadha. Maaliif akkuma guddachuuf yookaas immoo bakka mul'ata ishee abjuuf mul'ata ishee ga'uuf tattaafattu mudannoon illee akka ishee mudachuu danda'u yookaas immoo milkaa'uudhaaf kufanii ka'uun waan jiru hubattee nama itti deemuu dandeessudha waan ta'eef mucayyoon kuni baay'ee nama cimtuudha ammallee waaqayyo ammas dandeettii cimina kana caalu ishee faa dabalu garuu ijoolleen keenya kallattii garaagaraatiin suura ishee fayyadamanii akkaataan isaan itti irraa dubbataa turanii hedduu takka gaafii natti ta'e maaliif jennaane sababa mucayyoon isheen abaarteef sababa tigistii abaarteef abaarsa tigistii ga'e wantoota akka adda addaa jechuudha wanta namni hin jenne hin jiru jechuudha lakka kana keessa namni jechuudha namaaf nama walitti buusuudhaaf yookaas immoo jechootawwan adda addaa wanti namni hin jenne hin jiru ijoolleen kun lamaan already hammam yoo ta'e illee jechuudha maaliif waliin nyaatanii jiru jechuudha maaliif sa'aatii tokko hin taane jechuudha maaddii tokko irraa cabsatanii nyaatanii jiru hammam yoo ta'e boru isaa walitti araaramuu danda'anii garuu ijoolleen immoo kan kana keessa fayyadamtanii toonii jechoota hin taane dubbachuutti wantoota jedhamuudha hin malle dubbataa jirtanii dhugaan isiniin jedha obboleewwan koo maaliif jennaan kan lola namaa gammadu yookaan kan lola namaatitti baay'ee itti gammadu seexana malee namni lola namaatitti hin gammadu kanaaf ijoolleen kun lamaan yoo wal lolan wanti isin gadduudha hargattanii jirtanii isin jettanii olola sobaa asiifachiin oofinaadha lammaffaa immoo mucayyoon kun amma osoodhuma miidhamteeyyuu jechuudha hin miidhamne garuu haa ta'u malee jechuudha abiddi kun qabateera garuu hamma ta'ee mana abdii moo eenyu jedhanii abdiin immoo isaan hiriyaadhuma isaanii akkasuma kan buqqee sanatti ijoolluma keenya ta'e kan buqqee isaaniiti akkuma isaanii kana kireeffatee jiru na fakkaata ani gaafan sirriitti dhageeffadhu jechuudha gadi fageenyaan irraa dubbachuun dura waan tokko dhageeffachuun gaarummaadha maaliif gaariidha osoo hubatiin osoo battalatti waan sanan argin dabarsanii tooniyyuu akkas ta'e jedhanii lama sadiitti dabalanii dubbachuurra dhageeffatanii ka'anii waan suni hammam sobaa hammam dhugaadha miidhaan sunoo irra ga'e sun dhugaadha moo soba waan jedhu tokko adda baafachuun barbaachisaadha jedheetiniini kanaaf ijoolleen galgala liivii isaanirraa dhaga'ellee akkuma isheen ganniin har'a liivii ishee irratti seentee dubbatte kana waanuma ishee namarraa dubbatte dubbatanii turu jechuudha ijoolleen sun illee jechuudha dhugaa isaanii dubbatan jechuudha mucayyoo takka ani eenyu akka taateen beeku garuu ishirraa dubbattu waan jechi sun garaana nyaatiif jechuudha maaliif abiddeen akkasitti qabatee wanti tokko hin tarafne minaamina gaafa namni jedhu gaafii sababa natti ta'eefin dhugaa baay'ee tokko keessa kootti sababa natti dhaga'ameefin itti goree waa'ee ishirra sababa dubbatanii dhageeffadhee ture jechuudha kanaaf isheen illee akkuma suma amma dhuftee liivii seentee jirti
anillee afaan ishee gaafa dhaga'u dhugaadha. Ibiddi qabachuun jechuudha. Garuu meeshaa ganni akka baay'ee hin hubamnedha kana isheen irraa dubbatte. Kanaaf walumaa galatti waaqayyo isaan baga baasee garuu ani wanti asitti gaafee natti ta'e ijoolleen keenya of eeggannoo godhaa akkasumas immoo wantoota akkasii gaarummaa isiniif hin qabu jedhee kanan ani irra deddeebi'ee dubbadhu maalidha namaaf nama walitti buusudha hin ariifatinaa. Maaliif jennaanii akkuma jalqaba irraa dubbadhe kan lola namaa gammadu seexana sababa ta'eef kanaaf ilmi namaa immoo nama ta'e foon uffatee akka seexanaatitti hojii seexanaa hojjechuun gaarummaa hin qabu. Amma jibba baay'isuudhaaf fiigdan kana jaalala baay'isuudhaaf fiigadha. Amma nama wal lolchiisuudhaaf fiigdan kana walitti araarsuudhaaf ariifadhaadha. Maaliif wanti isaan lamaan gidduudha argattan hin jiru waan ta'eef yoo isaan wal lolan illee yoo isaan walitti araarsitan garuu waaqarraallee namarraallee eebba argattu sababa ta'eef jechuudha. Kanaaf ilmi namaa nama walitti araarsuuf fiiga malee nama walitti buusuudhaaf sin jedheetooni wantoota waan madaalamne olola adda addaa hin oofu waan akkasiirraa of qusadhaa. Ijoolleen keenya keessattuu ijoolleen shamaraa jechuudha. Bakka kanatti jechuudha ijoolleen dhiiraa waa'ee akkasiitirraa haasa'uudhaaf hin ariifatanii hamma ta'e tokko jiru. Dhiironnis kan iddoo isaan hin madaalle iddoo dubartoonni oolu yookaas immoo hojii dubartoonni hojjetan kan hojjetan baay'een jiru. Nama muraasa. Akkasuma immoo namni gaariin illee jira. Hundumtuu nama badaadha jechuun hin danda'amu sitti. Kanaaf ijoolleen shamaraa walirratti murteessuudhaaf, wal abaaruudhaaf, wal miidhuudhaaf, ofii gadi ofii gaditti namni sun akka isin gajjallaatti darbu gochuudhaaf hin ariifatina. Maaliif jennaanii isin saba tokko taatanii jechuudha. Ijoollee Oromoo tokko gaafa gadi akka isaan isinii gadi bu'an ofii gadi buusuudhaaf yaalii gaggeessitanii gaarummaa hin qabu. Fakkeenya ijoollee ollaa keessaniitirraa fudhaa. Maaliif jennaan mee ilaalaa osoo hammam takka hamaa ta'aniyyuu jechuudha hammeenya waliif oskuuf yaadu malee kassan caalu wal miidhuudhaaf hin ariifatanii. Kanaaf isaan irraa baradhaati wal miidhuudhaaf hin ariifatinaa. Eenyumtuyyuu miidhaan ijoollee Oromoo ta'anii ijoollee tokko miitaniidhaaf faayidaan isin argattan hin jirtanii eenyumayyuu nama ta'e nama kamiyyuu miidhuudhaaf hin ariifatinaa. Keessattuu immoo ijoollee saba keessanii harka wal qabaa wal jajjabeessaa malee wal kuffisuudhaaf gadi wal qabuudhaaf hin ariifatinaan isiniin jedha. Kun ilaalcha nama tokkooti. Maaliif jennaan namni kamiyyuu akka itti fakkaate akka ilaalcha sammuu isaatti irraa dubbata waan ta'eef kanaaf akkanatti fakkaatetti immoo irraa dubbadheera. Dhiifama naa godha jechaatidha kanan irraa dubbataa jirullee jechuudha. Kanaaf obboleettii keenya ganni jabduudhaan malleeti jabduu namaati jabaadhu kufaniituma ka'aatidha lafa yaadan kan ga'anii lafa abjuuf mul'ata ofii kan ga'an kufaa ka'aatidha malee al tokkotti namatti toleetuma guyyuma hunda gammadanii guyyaa hunda kolfanii lafa yaadan hin ga'a waan ta'eef jechuudha. Kufaa ka'aatidha kan lafa yaadan ga'uu danda'an kan lafa abjuuf mul'ata ofii bira ga'anii chaalenjiiwwan hedduu dabarsaniit gufuuwwan hedduu dabarsaniit jechootawwan hedduu keessa darbaniit boru nama biraaf illee fakkeenya ta'uu kan danda'an nama qoramee jireenyi isa qortee akkasumas jireenya hagam akka nama qortu yookaas immoo qormaanni maal akka ta'e kan hubate santu boru nama biraaf illee gaarummaa yaada nama biraallee harka qabuudhaaf jajjabeessuudhaaf akka funduratti tarkaanfatu akka inni kufee nafne kan gochuu danda'u eenyudha nama jireenya isaa keessatti qorameedha. Kanaaf boruu dhaloota dhufuuf illee fakkeenya ta'a jedhamee namni yaadamu sun nama akkamiiti nama jireenyi isaa qoree jireenya isaa keessatti qormaata hedduu dabarsee ilma namaaf illee yaada kan kufe tokko illee ol qabuudhaaf ariifata akkasumas hammeenya namaa hin yaadu waa'ee hojii isaa malee jechuudha. Kanaaf nama akkasii sana taadha eenyumtuyyuu hin qoramalleedha. Garuu immoo qoramee akka qormaata san keessatti nafne beeka eenyumtuu warri lafa inni kufe sanatti dhakaa irratti garagarshuuf fiigidan suni akkasumas immootu waan nama sana hin madaalle jechuudhanis jechaanis ta'e gochaan irratti raawwachuuf fiigidan sun namni sun akka achitti kufee nafne beeka. Maaliif jennaan namni suni dhugumatti nama ofitti amanamummaadhaan karaa rabbii irra deemu nama abjuu isaatiif qofa tattaafatu imalu ta'ee taanani kufee nafu namni sun hin ka'a. Eenyumtuyyuu gadi qabeedhaaf eenyumtuyyuu miidhaadhaaf miidhaa san keessatti nafu. Kanaaf beekati eenyumtuyyuu qorameedhaaf akka qormaata keessatti nafne beekati waan akkasiitirraa of qusadhaan isiniin jedha obboleewwan kiyyaa. Obboleessa keessanis ta'e obboleettii miidhuudhaaf hin ariifatinaadha.
yeroo baay'ee nuti Oromoon tokko jettanii garummootu isinumatu walitti garagaree wal miidhuudhaaf, wal cunqursuudhaaf, gadi wal qabuudhaaf, wal xiqqeessuudhaaf kan ariifatu isinuma jechuudha. Kanaaf waan akkasii sanaa irraa fagaadhallee namoota waan akkasii hojjetanillee jechuudha. Amma isinitti dhagahame akkuma amma natti dhagahame irraa dubbadhe kana irraa dubbadha wal gorsaa wal deebisaa jechuudha. Wal miidhurra gorsanii wal deeffachuutu irra caala waan ta'eef kanaaf iyyuu jechuudha. Micayyoon kun kaleessas nama qoramtee tooniyyuu qormaata akkamii keessa dabartee namoota hedduudhaaf dhaabbataa turte osoo kashee sun hin beeksisin osoo kan ishee irratti hin beekamin jechuudha. Namoota hedduudhaaf nama sagalee ta'aa turteedha jechuudha. Ammas immoo kan kana keessa hunda isaa injifattee hin dabarti. Na yaadadha torbee darbe keessaa bo'aatii viidiyoo tokko waraabdee turte jechuudha. Maali viidiyoon sunis narraa dhaabbadhaadha. Ani nama haadha dhukkubsattuu qabudha. Ani nama taa'ee na eeggatu. Namaan yoo nani hojjedhee malee jiraachuu hin dandeenye jira. Kanaaf na dhiisaa jettee sirriitti bo'aa turte jechuudha. Dhugaa viidiyoo sana ilaalee ka'ee gaafa waan akkasii ishee mudate jedhan immoo jechuudha. Battalatti wanti natti dhagahame tokko dhugaa kana jedhee isiniif ibsuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namni gaafa osuma arrabsamu, osuma jechoonni adda addaa jedhamu, osuma dhakaa darbatamu, mataa gadi qabatu wallaalee yookaas immoo sodaatee nama sana arrabsu yookaan nama sanatti jecha inni jedhe sana deebisuu fi wallaalee isinitti fakkaatina. Kaayyoo isaatiitu mataa isaa gadi qaba. Nama kaayyoo qabu ta'eet mataa gadi qabata namni sun jechuudha. Kanaaf nama akkasitti isin jalaa cal jedhu wallaalummaa yookaas immoo sodaatuuf isinitti fakkaatee namoonni yeroo baay'ee deddeebisanii nama sana miila irra deemuu barbaadan baay'een keessan hin jirtan jechuudha. Kanaaf waan akkasii sana silumayyuu namni beekan nama arrabsu wallaaladha kan nama arrabsu waan ta'eef kanaafuu wallaalaa hin ta'ina. Barattanii nama hin baranne hin ta'inaadha. Akka nama barateetitti ilaalaa. Kanaaf kanumaan isin jedha obboleewwan kiyyaa kuni dhaamsa kooti akka nama tokkootti yoon dogongore dhiifama naa godhaan isin jedha. Namoonni yaada garaagaraa yaada babal'aa qabdan koomentii jalatti naaf kaa'uu hin dagatina. Nama ta'ee namni hin dogongorre hin jiru sababa ta'eef dogongoruu hin danda'a. Dogongora koorraa immoo barachuu hin danda'a. Kanaaf dogongorri kee iddoo kana jedhaati natti himaa irraa hin deebi'an isin jedha. Hunda keenyaaf iyyuu Waaqayyoo lafa abjuuf mul'ata keenya nu haa ga'u, fayyaa nu haa kennu, biyyaa baanee biyya ormaatiitti nu hambisini, nagaan biyya keenyatti nu haa galchu. Maaliif jennaani ilmi namaa kan biyya adda addaa keessa faca'ee jiru hundumti isaatiiyyuu nan jijjiirama boruufan jiraadha. Kanarra kan caalu jireenya fooyya'aa ta'e tokkon jiraadha. Maatii koon jijjiiraa, obbolaa koon jijjiiraa. Akkasuma ofirraa hafeellee nama rakkate gargaaruu hin danda'a jedheet biyya isaatirraa ba'e waan ta'eef qoreef kufuu eenyumayyuu lagee biyyatti nagaan nu haa deebisuun isin jedha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Nagaan naaf turaan isin jedha. Like, share, comment gochuu hin dagatina. Walaa jajjabeessinu wal bukkee haa dhaabbannu isin jechuu jaaladha obboleewwan kiyyaa. Turtii gaariin isin jedha. Hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti.